Beekamaa hagartee dhiira gaafa xiiqii kajaa Sheekh Abdoo Jaliyyi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiirtaan hangi kun nan kaaftu. Allahu Akbar! Waan ganuma. Takbiir! Takbiir! Allahu Akbar! Seeyni keenya akkuma gartee kaa tartiiba gartee qabatanii kunoo ballama keessan guutuudhaaf achii gartee dhufanii gandaa kuma kaasatti argaman. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekh Abdul kaa namni hundinuu qomaa qabdanii eegaatis jirtanii eegaa gartee turre. Arra kunoo carraa kanaan Rabbiin masjiida taqwaa keessatti misitiibotti walitti fide gaba. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, baga Rabbi nu barsiise. Insha Allah ta'ala gandi ganda qofa haas jedhaniini. Ganda qofa haasaati. Bisa diiboo ganda qofa haasi, ganda qofa haasi. Jannata keetiin yaa Rabbi badhaasi. Rabbi sinaa badhaasa. Lubbuu teessan bira dabarsitanii mana kana jaartanii, akkuma reefu asirraa isinii himamaa ture san, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami man banaa beeytan min buyuutillaahi banallaahu lahu beeytan fil janna. Namni as keessaa bulukeeta takka qabdan hundi jechuudha. Yaa nama as keessaa bulukeeta takka qabdu. As keessaa hashawwaa afaafaa tokko qabdu. Humna guyyaa tokko qabdu. Rabbiin jannata keessatti mana isiniif jaara. Rasuula keenya biyya alayhi salaatu wassalaam. Nabii keenya ni kijibaa? Saadiqul masduuq. Dhuga dubbataa dhugoomfamaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namni duniyaa irratti masjida jaare, Rabbiin jannata keessa mana isaa. Jannata hoggaa jaan, jannani dirruma kana jaan. Jannani dirruma kana abbaan waa keessa dhadhaabbataa jaan. Nabi Ibrahim gaaf tokko alayhi salaatu wassalaam hoggaa nabiin keenya ol bahanii gubbaa gaddee, "Yaa Muhammad, mee wahiin siima," jee, "ummata keetiin wanni naatti dhaamtu," jee, "salaamtaa naatti himi," jee, "wanni itti dhaamtu jannanni dirreedhaa jiini," jee. Abbaatu waa keessa dhadhaabbata. Raaruma maal jettan biyya tana, bisa diimoo tana, raaruma bisa diimoo tana, dachii bareeddu abbaan waa keessa dhadhaabbata. Abbaa bishingaa qotu, abbaa garbuu qotu, abbaa shifuu facaase jannata keessa ani hin beeku baagana. Abbaan waa keessa dhadhaabbata. Saniifuu wanni achi keessa dhadhaabbatan, iddoo achi keessa dhadhaabbatan, subhaanallahi walhamdulillaahi walaa ilaaha illallahu wallaahu akbar. Wannichi keessa dhadhaabbatan tana jedha. Tana naatti himii jee. Kanaaf jannanni dirreedha. Rabbiin jannata keessatti mana isaa jaara jechuun jannanni jannataa ho'i maal keessa jara? Dirreedha adeero. Abbaa waa keessa dhadhaabbataa jaa. Warra achi keessatti mana asirra dalagame kana itti galu Rabbi sinaa godhuun jechuu fedha. Rabbi sinaa gammachiisu. Akkuma reefu ustaazni keenya san jeessan, warra kaa ni beeytaniimi, isaan kana manna ooma jaani waan sakirran keenya numa qaban. Gaaf tokko mooyinuta al dubbisaa waan yaadachiise beeka. Dubbiin dubbii fida jaan. Gaaf tokko shubbisaa kaa moolunni jiraami. Shubbisaa ogaa eegalan. Tokko kabiirri jabaan Aadamoo jedhanii. Aadamoo. Kabiira qofa seete ati ni jirti waan ni dhiisi. Faatees ni jirti beeka. Ta mooluta guutuu jira akka ammaa kana seen gaafa duraan inni jajjabaa bara. Jajjabaa. Kana kaa inni Mawluda hoggaa waliin seenan amma dubbiin achi keessatti jarri wal laallate asuma keessatti sagalee fi maalii fi duraanis wal beekan waan tureef jecha wal laallatan. Ni dhageessa? Hoggaa wal laallatan asuma keessa jeeqanni Deynabee deynabee manni keessan eessa yaa deynaba jeeni ba'a. Gandi gandi kitaabumaa akkana jaaf taa'ama. Gandi kitaabumarraa qaree taa'ama. Bara ati siin galle gandi kitaabumarraa qaraamta. Isiin achi dhaabbatti utubaa bira achi bara waan ni godhu jirti. Adamoo Adamoo lama dabarraan sadee isaan keenya yaa Adam jettee ni bara. Gandi dhuguma ishee hin dhageenyu gandi shubbisaa kurkaa irra yaa. Danqaramaan iyyaalaa jira kanuma foon qofaa dhufe kan mawlidatti saajaan qabne kan ala taa'ee iddoo ifatu dibaa shidatee qixa ni dhaga'a. Waan ati jettu kanaa hin booyuu waa takka irraa kaasii bar booyee mirqaane booyee jiraa bar hin dhaga'u kaasii kun warri shubbisu kun haashiqee jaan kun qofan qabu. Danqaramaan iyyaalli foon qofaa dhufe kun dibaa diba achi ni dhagaya waan warra kitaabni kanaaf bu'ee jeeban. Kitaabni irra kanaaf bu'ee jeeban. Inni dha. Deynabee deynabee manni keessan eessa yaa deynaba jeeni bar. Adamoo Adamoo lama dabarra sadee isaan keenya yaa Adam jettee. Asuma fidhate jarri walirra. Bara akkasii bar. Wanni kun duriis numa jirti waan irra kaaniin wanni kun numa jirti gariillee yoo akkanumatti jaaniin numa jirti wanni tun ni beeka. Iyyaallee anuma taa'ee dinchi taa'ee dibaa himachaa sadee isaan keessanii abdiifti. Mee jara kana homaa isa jarri kitaaba qara'utti hin jiru ee jee bar jira dhaabbate jarri kitaaba qara'utti hin jiru hin dhaga'u gadi mirqaanii. Lama dabarraan sadee isaan ka'ee haadha jettisi. Akkasii walirraa fidhatee jan jarri. Bara akka waan akkanaatti jira dubbisaa ture yaadachiise. Isaan kun gaa amala waan akkanaa kanuma qabanii.